Hai guys, akan jurt. Wia rakan awak tinis ni fikir detri fe. Halah bayar selpat ini tin bil bilak esam fe. Dan buat an yobar bad dan video lala yobar bad dan game itu baca. Kalau itu ingkar share gak cuti dan desa ni sini tegar sih cuta. Namun ni bayang kesan mandro klip klub sih fe. Demat urtani wia rakan agar up ke aja eva sana rafo yaf berida tin sini fikir detri fe cuta. Karena video nara sini fikir detri fe pun bayar tu kan sini gemat sih cuta. Akas mas lek arsi hidus ni far gam sih suti kan dan dawde cuta. Kan angkat semurati ona ulintatan bayar tu kati gemat du karena so video kana dani kutin dawachu ndagati nasin jecha like godati amma garbar no takenya tikajella application ni guyara original sai chada kan fake internet kan sirit qarshi sinif kafalu link sa description box ye lai sirif kayet jira kana fu barre fam video ko tira itu kaya cara video melala jertani sanin boda kuno kana tisinifa askesa mo kuno linki sa kana argat pe chuda kana fu download goda to chuda linki kana youtube tan katita fu download singe sa play store ke sa ti gari bu fachu ni dande su original sa namoni baye ni do gortu ante fin linki sa sinifka e cara kana fu linki an sinifka e tfe da ba jel ka barat ga application ni kana bu fatani ni hala kana tin sinif bana cara english fi usd kan jetu she kana raka chu ndagatina jadi kalau yang rokes senten karena lamaan sih nggak fata wantif karena ras ni tuh tuh eh cura aci buat wanti sih gue tani gara page tantrar budap jadi karena rati continue ubah kerja tuh jerti sih karena ra atau kotif ni tuh tuh eh cura aci buat dah gara karena ti sih fida ada nake setika yo berbuat dan facebook yo berbuat dan imo email kesan sih nuni dan desu garu email kesan yo senten erj ala besar wantifi karena ra tuh kan sih jadi asal di mana karena ra sih boda email kesan akan sini tinggal citanif iseng gafata amaga kan ko tinggal chatin jere chada emaili ko aske sana filata bae kabutanan to ko ni filatu ante fi chiboda gara page tal tala kanat misin fida chiboda do kana ratiga password di lakop sa jual makafa yo tinggal citan gari da kana password di bae sate yo filatan gari de jere tiya da chuda oke amma tu murreti jere chada kesa senun ke nyandra verify gochu qabna chada kodi nu gafata wante fi gara email ke nyaruf netu email nara nu ferga mo anjru fi kuno ala kana tinu fpasa kiboda kodi jela kana ratti nu fke na ichu kuno kuma gartan kodi nu fke na metijra kodi kana qaban netu kanun verify gonu nu gafata jira wante fi aske satti ittigal chena ichada amma kuno tigal chetan jira tumure racha okay guys jel kapaga akakesa sentanini oji sinjal kabo je cukup dan baka khara ege lu kabo chuda ene semmo daily reward di kabo chada guya da gara guya ti karshi al majade koini sinif kenu ni kabo chada kanaf mal gotu adana ke sa thora khara rakan jiran sang kana sutma suta guya da gara guya ti chade mu ande so chuda fakenya fi arri october ko da sagalin awante fi kana ra fra de tin jira raiti go de jira borgena mo moy chuda october 20 bor da awante fi gana manke kana yontuke koini lama-lama nafke nati tema ya cara. Egan selpati koini karena si mau garab riti nih jira cara kata ti jiru sini tegar sisa dosa karena tingkar syarga tanah kesa hedu jerawan tv isan ini sini tegar saya cura. Aku magar tani thora karena rai sangka datu jerai cura. Akan ada bersatu garam argati as kesa itu karena argamani gamei deh cara. Ini jal kapan gamei karena deh cara gamei kun bayi tak kukan nama terulai. Tabacura file itu toko salpada cara hal itu faedah masa aku nak kuma screen ra agar tadi dah jadi kalau play ni go to sani boda baka ini jeru ala kanat ini warotol fakatan ni filet tu cura aku magar tani cara ama filet ini jerai cara kata moy wow akka kanat tu cura ama ga koi ni nafkin na cara so sini lal tani koi ni ko nafkin ni jerai cara aku nak kuma gar tani kanaf malang gula mas era DB hanta pada cara isen itu ufta ni tabat cuti yang desu mas kap no era DB ya tinjra akan akan no abdi gudang kaba amma jadi tiada oh nanda be maybe target eh nat fakata amma kuna kuma kerta sial amma famo ya tinjra cara I have to tell you about this app Blackout Bingo Igan video nak kasih sini telefon di tini renda kunis koini sinif kenna cara santai pas sinif kenna wan tevi usul al tani gari dan sini jadi dua rata kata ur tani ini video sun di dokan rata skip kan jatuh jerti sih karena yaitu tan eksik abdi karena tuh tani aku mager tan amma share debit tani game kesan halah kan atin ni tabat tuwe cura bayar tuh kosal parat fair maafi
amma gara booddeetti deebi'eetin jira. By the way, websaayitii isinii qabachaadha. Go to website kan jedhu kana yoo tuqxanii websaayitii isaaniirraa imeelima keessaniin seentanii fayyadamuutti ni dandeessu jechuudha. Amma yeroo gubuun barbaanne waan ta'eefi gara geemii sattaanu ittiin darba jechuudha. Geemiin lama irratti seentii agarsiisu isa kanadha. Kan geemii kana beekee hin taphadhu. Namoonni beektee taphattan taphachuu ni dandeessu jechuudha. Geemichi kun akkuma agartanii kanadha. Dabareedhaan taphatama jechaadha wanti kun. TikTok Toy jedhama. Kan hin beeku jechuudha. Fayyadama isaa. Kanaaf warri beektanii fayyadamtan fayyadamuu ni dandeessu. Inni kan biraan egaa kaalkuleetarii jechaadha. Kaalkuleetarii kanarratti haakiin isinitti agarsiisutu jira jechaadha. Innis immoo amma akkuma agartan ni bantu. Yeroo bantanitti akkasii waa kaalkuleet gootanii fi isin gaafata. Yeroo isin gaafatutti jechuudha. Wanti isin gootan gaaffii sana sirriitti deddeebisuuti qabdu jechuudha. Kanaan achi isin dhabsiisa. Saayitiinis isin irratti dhumuutiin qabu. Kanaafi haakii tokko isinitti agarsiisa. Innis immoo maalaa akka kanatti jalqabaa bilbila keessanirraa yeroo appilikeeshinoota garaagaraa fayyadamtan haala kanaatiin isiniif baasa. Kanaaf wanti isin gootan mataa appilikeeshinichaarraa haala kanaatiin ergi isiniif ba'e ni tuqxu jechuudha. Kan akka tuqxaniinis kun akkuma agartan isa kanaa filattu jechuudha. Open in split screen view kan jedhu ishee kana tuqa. Kan akka tuqxaniin kun akkuma agartan gararraatti appilikeeshinicha isiniif baasee ejallaa kanarratti immoo appilikeeshinii garaagaraa isiniif baasa. As keessaa maal filattu kaalkuleetarii filadha. Kaalkuleetarii akka filattaniin addanarraa kaalkuleeshinii sana banaatii saniin booda geemichis gubbaa kanarraati banaadha waan ta'eef egaa salphaatti gubbaarraa gaaffiin isin gaafatu kaalkuleetarii keessan keessatti barreessaa meeqa akka inni ta'e ergi hubattanii immoo deebii isaatti deddeebisaatti deemuu ni dandeessu jechuudha. Laayif haakii baay'ee salphaa fi hedduu tokko immoo nama fayyadudha jechuudha. Akkuma agartanii deebii isaallee akka hin dhabnetti egaa sirriitti cheekii gochuu hin dagatiinaa jechaadha. Haala kanaatiin itti fayyadamtu amma fakkeenyaa fi iddoo kanarraa egaa cheekii gochuu ni dandeessu yeroo inni sirriitti deebii isaa as keessaa gaafachaa itti deebisee. Deebi'ee immoo kooyinii tolaan argadhu ni agartu jechuudha. Amma kunuutti deddeebisaatiin jira jechaadha tokko tokkoon. Baay'ee tokko salphaadha jechaadha. Hedduu tokko namatti tola. Anigaa laayif haakii kanan fayyadama jechaadha. Kaalkuleetarii geemii isa kanaaf jechuudha. Okay, dhumarratti immoo kan isiin kooyinii baay'ee ittiin argattan isa kanadha jechaadha. Innis immoo jalqabarra jira jechuudha. Kunuunsa akkuma agartan sheer namaa gochuudhaan kooyinii hanga 250 kaasee hanga 900 argachuu ni dandeessu jechuudha. Kun iddoo kanarraatti instiraakshiniin isaa wanti hundi isaa isiniif barreeffameeti jira jechaadha. Namaaf yoo sheerii gootan, namni yoo inistaalii godhate abbaan suris ni fayyadama, isinis ni fayyadamtu jechuudha. Kanaaf haala kanaatiin gargaaramtanii egaa salphaatti jechuudha. As keessatti kooyinii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Okay, dhumarratti immoo kan isiniif mooti barbaadu bakka kanarratti isaan kun jechuudha. Akkuma isin guddachaa deemtan kooyiniin keessa saantimni keessan baay'achaa deemu isaan kun kennaadha waan ta'eef isiniif baba'u jechuudha. Amma jalqaba kana isiniif hin baane akkaawuntii haaraadha waan ta'eef jechuudha. Okay, dhumarratti inni kan biraa wantiin isinitti immoo isa kanadha. Gubbaa kanarratti kan agartan kun laayifiidha jechaadha. Kana yoo tuqxanii viidiyoo isin daawwachiisa. Viidiyoo ilaaltaniitu saniin booda geemiin keessan akka inni irra deebi'ee riifireesh isiniif ta'u taasisa jechuudha. Waa appilikeeshinii kanaa egaa paartii 2 isiniif qabaddee waan hin dhufuuf abshiraan isiniin jedha. Okay, egaan amma qarshii as keessaa baafna jechaadha. Wanti nuun goonu jala kanarraati mallattoo dooraalii jira jechaadha. Ishee kanarra tuqna jechaadha. Kana jirti waan ta'eef ishee kanarra yeroo nuun tuqnu gara kanaatti nu dabarsa jechuudha. Okay, kanarraati immoo akkuma agartan saantima isa kanaa pilaasii tuqna jechaadha. Akkuma agartan saantima lamattiin jijjiirachaa. Akkuma agartan 200 fi 60 kan jedhee jiru kana saantima lamatti hin geeddaraa jechuudha. Okay, salphaattitu konvert goota jechaadha. Addanarratti saantima isaa isiniif kaa'a, addanarratti immoo kooyinii ammaa funaannatanidha. Garuu addanarratti wanti isiniif mootii barbaadu jechuudha. Yeroo konvert gootanii gara saantimaatti jijjiirtanii jechuudha. Osoo weebsaayitii isaanii fayyadamtanii baay'ee tokko gaariidha. Sababni isaa weebsaayitii isaanii yoo fayyadamtanii irra caalaa saantimni kun birrii guddaa kan isiniif baasu taasisaa jechaadha. Kanaaf maal gootu salphaatti gootu our site kan jedhu ishee kanarra tuqa. Kanarra yeroo isin tuqxan akkuma agartan kiroomii isin filachiisa. Kiroomiidhaan seentaniitu google akkaawuntii keessan filattu jechuudha. Kun akkuma agartan google akkaawuntii nan tuqa. Achii booda imeelii keessan isatti hin banattan as keessaa ni filattu jechuudha. Anamma
kuno tuketan jere chuda direct sana fide chuda gara website sani hala kanati na fide kanaf malam goda dake insante makoji jira chada hal to ko kuma bonus sinif kenna kanafu wonto ta kasi kana yogar tan santi ma da wante fi spin goda amma spin goda tin jira santi ma tola naf kenuf jira jira chada me kakkar argadu imbeku Wow. Akuma gertan congrats nan jede tijira coin shantamana afke ne tijire chuda gara santim american lamawi kan tawda website kan rat gara wajjiratan hala kanatin amma kuppa kan rati dipasadi fi jatami jank abachada withdraw godin sin tagarsisa website san iraga salpati gara santimati jira chuda fontin godu jela kan ra malatto menu kan jetu nan tuka achi boda she kan kan tukeni isan kan tunaf bai chuda dokana raka na gartan kana tu naf ba sanin boda withdraw kan jedu fi exchange kan jedu jira sejal gaba karani filattu kana katuktani ni si hala kana tin sinif ba sai chada kanaf malgotu she kan ra tukati plus boda akana te chuda achi boda mo anti singotani ga malato she full draw to kudan convert sini boda chada ma success edit jira chada salpati malato kan rayo tuktan gara brit sini gederama gan qashin kesan gami titanan mo sini finjira mo yechuda amma kanan kuda afurtre gara kutorbati na debe jira chuda santim america guba kan ra dal wi dendesu kana figa amma withdraw gochu onake santim kuda sagal santim america qabatanan gara coinbase account ko titi dabarsachu ti london dai chuda kanaf man wanting godu malatto tuk asadan she kanarra irade ben tukay jada achi boda withdraw kan jetti jirti she kanarra nan tuka akuma gartan gara kanana fidaye jada application isanis fede muni dande so jada karshi ke sambahu chu rakoin ka wanti efi application ichan sentenitu nakanatin sinif base jada coinbase injira paypal injira binance injira Amazon gift card jira kambar badani filatani brike sanas ke satto jetan bafa chuti dande swe chuda hala kananega salpati qarshes ke satte ojetan fudachun ni danda me chuda accounti bar badan kamini yu bafa chu ni dande swe chuda okay amma ga wantinun gonu coinbase account ke nyet galche da chara coinbase yu galche ne instant ida chara amma ne amma withdraw gochu ni dande ne chara amma ma email ke nyet galche na amma ma gara coinbase account ke nyet nu fudabar sai chuda PayPal yote muguya sadi ne tursai chada guya sadi turecha da gara account ke nyat dar bulafi kanaf oso coinbase freedom tani gari da akata coinbase freedom tan coinbase rak asha kata tan coinbase akata tibana mwan ma parset in trailing ke subscription box ela arga chuni dandesu okay amma ga sanditu kanjetu she kana ratti email ke san galchitu male email wanta kan bramine chu email ko itigalche tan jere chada wanti simbe ko abdan email tin ko embezi banatan sasari ta usa check goda okay sani boda withdraw kan jedu ni tuktu irosi withdraw kan jedu kan tuktani qarshi sin ojettani santim america ko sagali gadi taran sini fin bo ojju an ko amma ka carrate santim america kuda torba da chada santim lama tuna an qata chada withdraw gochu da fiddo kada ra lalu ni dandesu kanafu withdraw gochu daf gana da chada kudasagal yokin kudasagal yol dorala lama sadi qabachun qabaye char hala kanatin it freedom to chu daga application kana namota af share gochun negatina santima baye sinif kenna chara namafis fayda ni qaba sinifis fayda ni qaba chara abba share if tawfis ni fayda chara ka okay guys kana fatata chara ka barno ni ada ni ka de kete video kun ta ko dira dira nan de ta garu mo onta ta ka ta de ti ta ko amba tuwa na ta bo kana kana ti dira ti dira se chuda dan wanta ko ni ko yo barbada yo ni ya ta ta ko ni dira na pare ti daga kina video kana mo like share ko chu dan de be san isin jeda irotanu wanta kambrawa faida kabe ci kambran ci kwadi de fa kan si toruga bi gudan kaba bernoni kuya rasiga sin tolere je de na yada irotan de ngelogatuti bye bye.